Wanni nu eegaa, wanni nu tiiysaa Rabbi. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan ja'aa nuun jee qaba du'aa kana barbaanna nuti. Nuti ilmi namaa nagiya feena. Nagiyaan jiraachuu feena, nagiyaan bobbaanee galuu feena. Du'aa'ii sadii barra. Du'aa'iin tuni maal gooti? Du'aa'ii gizee ati jatte balaa, dhukkuba, waan hamaa, waan si miidha hunda sirraa qabdi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله arraan tana du'aa'ii sadii barra. Du'aa'iin tuni maal gooti? Du'aa'ii gizee ati jatte balaa, dhukkuba, waan hamaa, waan si miidha hunda sirraa qabdi. Tana barbaanna nuti. Nuti ilmi namaa nagiya feena. Nagiyaan jiraachuu feena, nagiyaan bobbaanee galuu. Du'aa'iin tuni nagiya ati barbaaddu san siif kenniti. Du'aa'ii tana bari, atis nama keetii fi ilmaan barsiisi. Du'aa'iin tuni haalaan jabdu. Du'aa'iin tuni haalaan nu gargaarti. Du'aa'ii jechuun gizuma hundaa nuti du'aa'ii baruu qabna. Wanni nu eegaa, wanni nu tiiysaa Rabbi. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan ja'aa nuun jee qaba du'aa'ii tana baradha. Inshaa Allah akkanatti barree. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وأعمل روعاتي، اللهم احفظني من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن فوقه، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Ma'naan du'aa'ii kanaa akkana: Yaa Rabbi, siin khadhadha, akka naaf araaramtuun khadhadha, akkasumaanuu akka na tiiysitee na eeyduun khadhadha, addunyaarrattiis yaa Rabbi, aakhirattiis. Yaa Rabbi, ammaasiis siin khadhadha, ammaas akka na eeyduun barbaada, akka na tiiysituun fedha, amantii kiyya keeysattiis, horii ati addunyaa naa khanite keeysattis yaa Rabbi. Yaa Rabbi, warra keenyaa fi warra ati naa khannitee fi akkasumaanuu waan addunyaan qabdu waan ati naa khannite keeysatti yaa Rabbi na tiiysi, najaa na godhi, naaf barakeeysi. Sirraayin eeggadha. Yaa Rabbi, badiin ani balleeyse, taniin dhokodhee balleeysee fi taniin mullisee balleeyses yaa Rabbi akka naaf araaramtuun fedha. Yaa Rabbi na tiiysi. Yaa Rabbi na tiiysi fuula kiyya dura. Fuula kee dura yaa Rabbi, kara duubaatiin yaa Rabbi, kara mirgaatiin yaa Rabbi, kara bitaatiin yaa Rabbi, gubbaa kiyyaan yaa Rabbi sittiin maganfadha akka dachiin nan liqimsin, yaa Rabbi kara jalaatiinis na tiisii jetti yaa Allah. Du'aa'iin lamadaat inshaa Allah ta'arra barannu. Namni du'aa'ii tana sadii ganama yoo jee guyyaa guutuu wanni balaa ja'amu, dhukkubni ja'amu, sharriin hundi sirraa fagaatti, Rabbi sirraa qaba, sin xuyxu. Akkasumaanuu odoo hin rafin galgala yoo sadi hoggu sadi jette rafte balaa fi waswaasaa fi sheyxaanni hundinuu, dhukkubni hundinuu sirraa fagaata inshaa Allah. Du'aa'ii haalaan haalaan bareedduuti. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Irraan deebi'a. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع. Ma'anaan isaa: Bismillah, maqaa Rabbiiti, wanni takkalleenu maqaa Rabbiitiin wanni takkalleenu nama hin miitu, nama waa takka hin gootu, ta addunyaa jirtuu fi ta samii keessa jirtulleen waan takka ilma namaa hin gootu jetti. Namni Qur'aana kana qare Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waa hunda dhage'aadha, waa hunda beekaadha jechuudha inshaallah. Eenyu ka itti himatan? Rabbi. Eenyu ka waa godhuu danda'u? Rabbi. Kanaafuu du'aa'ii tana insha Allah haa barru, akkasumaanuu itti haa fayyadamnu. Du'aa'ii sadaffaa ka barannu insha Allah, namni du'aa'ii tana guyyaa irraa godhee Rabbiin najaa baasa, nagaya godha. Du'aa'ii tana barree ijoollee teenya barsiisuu qabna. Akkana jetti du'aa'iin: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Irraan deebi'a. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Ani ittiin maganfadhaa maqaa Rabbii ol aanaa kan tahetti balaa, sharrii, dhukkuba hamaa Rabbiin uumerraahin isumatti maganfadhaa jette. Du'aa'ii tana barree jennee itti dalaynee ijoollee teenyaas nama nu dhihaatus haa barsiisnu inshaa Allah. Bismillaahi alladhii laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi walaa fis samaa'i wa huwa as-samii'ul aliim. Irraan deebi'a. Bismillaahi alladhii laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi walaa fis samaa'i wa huwa as-samii'ul aliim. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وأعمل روعاتي. اللهم أحفظني من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن فوقه وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. الله التامات من شر ما خلق. Irraan deebi'a. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.